Dansa, okay, egaa amma kallattii birootiin gaafiin inni guddaan ka'uutti badarbee miidiyaaleen sabquunnamtii gara soddomaa ta'an walitti dhufuudhaan namoonni 15tti dhiyaatan kallattii garaagaraatiin irraa hirmaatan ilaalcha siyaasaa hedduu walirraa faallaa ta'e qabaataa turan. Hunduu garuu dhimma Itoophiyaa irratti kallattii garaagaraatiin hirmaannaa godhan walitti dhufanii haasaa godhanii turan. Haasaa sana irratti atis hirmaattee turte yaada kee dhiyeessitee turte. Walumaa galatti ijoon yaada ajandaa sanaa maalidha? Miidiyaa sanarratti namoonni sun walitti dhufanii haasa'uun suni ijoon yaada isaa maalidha? Akkuma achirratti mata duree irratti barraa'ee ture waraanni haa dhaabbatu, mootiin abbaa hirree haa raawwatu kan jedhudha mootoon walgahichaa. Maali hiikkaan isaa si'iif namoota yaada ilaalchaa hedduu walirraa faallaa ta'an wajjin dhiyaatanii yaada kee achirratti dhiyeeffachuun hiikkaa maal qaba? Waan amma dura deddeebi'ee gaafatames osoo hin gaafataminis dubbachaa ture. Itoophiyaan kallattii hundaa lola keessa jirti. Lola kana kaafidee immoo rasaan tokko dhuka'uu dura waldiddaa siyaasaa karaa siyaasaatiin, marii siyaasaatiin, tooftaaf siyaasaatiin, afalmiif atakaaroo siyaasaatiin furuu dadhabuu fi dirree siyaasaa dhiphisanii humnoonni siyaasaa qawwee akka fuudhan gochuutu Itoophiyaa lolatti galche. Jechaan turre, kanan jechaa ture. Furmaanni hoo maalree? Furmaanni afaan qawweeti osoo hin taane kan dhufuu danda'u humnoota siyaasaa kana gara waltajjii mariitti, waltajjii falmiitti, waltajjii negotiationitti fidanii egaa maddi wal waraansi biyyattii burkuteessee diinagdee caccabsee inni of duuba deebitee maddi wal waraansaa sun siyaasa eegatee taate humnoota siyaasaa kana gara dirree siyaasaatti gara waltajjii siyaasaatti fiddee waliin mari'attee lola dhaabsifta. Lola egaa dhaabsiftee booda garaagarummaa siyaasaa jiran san akkaataa ittiin furuu modaalitii ittiin furtuu irratti walii gochaa deemta, walii galaa deemta. Dhawaataan bifa adda addaatiin rakkoolee jiran cinaa wal mariidhaan, cinaa wal falmiidhaan, cinaa filannoodhaan bifa adda addaatiin furaa deemta jechuudha. Kanaaf mariin achirratti godhame kanas yaada kanaan kan qophaa'e, yaada kanaan kan irratti hirmaachaa deemnu kana qofaa miti. Kana duubattis marii bal'aa godhaa jirra. Kun akka waan nu saalfachiisanii, akka waan nu qaanofnu wayiititti diina wajjin mari'atan. Eenyu diinni? Itoophiyaan bulche jechaa hoogganaa Oromooti. Itoophiyaan bulche jechaa humnoota saba biraatiin diina jechuun kun fafa. Kun baalagummaadha. Keessattuu yeroo aangoon harka keenya jira jedhamu yeroo maqaa keenyaan namni aangoo irra taa'ee jiru kanatti saboota biraa wajjin humnoota biraa wajjin hin haasa'inaa jechuun maal jechuudha? Nuyi kanuma wal qabsiisee ittiin wantoonni amma durallee jee of eeggannoo gaafachuu of eeggannoon socho'uun hedduu barbaachisaadha. Uummanni Oromoo qe'ee kiyya irratti biyya kiyya irratti abbaa ta'ee Oromiyaa irratti mootummaa Oromoo Oromiyaa fakkaatu ijaara. Itoophiyaa irratti immoo mootummaa uummattoota Itoophiyaa fakkaatu kan sabaaf sablammoota hundaatu irratti eeggamu jaarrata kan itti qabsoofne. Kan abboonni keenya waggaa 50-60 dura ittiin ka'an kan usitti itti qabsaa turre. Har'as taanaan akkuma kaleessa warra maqaa saba biraatiin uummata keenya saamaa turan san irratti qabsaa turre. Har'as taanaan maqaa keenya jala dhokatanii uummata keenyas cafakaa, uummata keenyas ajjeesaa saamaa, uummata biraatinis walitti nu buusuu barbaadu. Kana jalaa fashalsuudhaaf uummattoota biyya keenya kamiyyuu wajjin ni mari'anna. Kamiyyuu wajjin biyya teenya nagaa fiduu irratti, biyya teenya faca'uu irraa hambisuu irratti, dantaa saba keenyaatiif dantaa sabaaf sablammootaa wal simsiifne sirna dimokiraatawaa federaalawaa biyya sanitti ijaaruu irratti yaada keenyatti ejjennoo keenyatti waan saalfannu hin qabne kun ejjennoo kaafaa'ooti. Kun ejjennoo kiyya har'aa miti. Kaafaa'oon waggaa 30 dura qabatee kan ka'e anis ergan siyaasatti seenee kan inni tarkaanfachiisaa jiru jechuudha. Kanaaf mariin achirratti godhamne marii imaammata keenyarraa, karoora keenyarraa, ejjennoo keenyarraa seentimeetira takka hin socho'in jechuudha. Dansa maal jedhanii kaasuu kallattii garaagaraatiin egaa kana namoonni hedduun gama mootummaatiin warri ajandaa seet godhan waan kallattii garaagaraatiin waan haasa'an qaban. Oromoodhuma keessaas namoonni dantaa sees Oromoo irratti si eegan yookiin immoo akka nama Oromoo keessaa bahee waa'ee Oromoo irratti waan guddaa dalagee tokkotti si kaasanii akka komiitti wantoonni kaasan baay'eetu jiru. Isaan keessaa tokko diina waloo qaban malee ajandaa waloo hin qabanii kan jedhanidha achirratti kan kaasan. Diinni waloo keenya Abiyyi jedhanii walitti dhufan malee otoo Abiyyi irraa iyyuu ka'ee wanti amma qaamolee walitti dhufan kuni
akka bishaaniif zayitii waa walitti makamuu hin dandeenyedha yaadni isaanii. Gareen tokko garee daangaa bal'ifachuudhaaf deemu, gareen tokko garee walqixxummaadhaaf deemu, gareen tokko immoo garee sirna mootummaa yookiin immoo heera mootummaa biyyattii sanii fudhatee wajjin deemuu danda'u, gareen tokko immoo nan tasaasa jedhee garee qabsaa'udha. Gareen kuni walitti dhufee haasa'uudhaaf ajandaan isaanii diinni keenya Abiyyi kan jedhu malee waan waloo qabaataniitii miti. Otoo Abiyyi aangoo sanarraa ka'ee jara kanatti yookiin immoo garee kanatti wanti darbu jiraate wal waraansaa maa fi jeequmsa guddaatu kana caalayyuu jedhanii kaasu. Abiyyi kuffisuudhaaf guusni ormaan hin barbaachisu barabtamu. Reefu siin jee santiin guddaan dinagdee hirkuchisiisa. Ka isa marsee jiru hundi Oromoodha. Saboota biraatiin uummattoota biraatiin kan haasa'uu qabnu Abiyyi booda waan dhufu balaa hamaa waan ta'uu danda'uuf ammumarraa mari'annee ammumarraa wal hubachuu waan qabnuuf. Abiyyi kuffisuudhaaf haxaa baay'een hin barbaachisu. It's very simple. Abiyyi sireera kan kaa'e Oromoodha. Ka jalatti qabee deemaa jiru Oromoodha. Har'afaa immoo nam tokko ka biraa isa bira hin jiru. So let's not exaggerate. Guuzoonni waan mannuuf hin jiru isaanii jechuudha. Garuu tokko dongoroota amma dura irra deebi'uun barbaadu. Biyyi kun baay'ee laaffateera akkuma yeroo adda addaatti jedhe. Lolli biyya Oromiyaa keessa qofaa miti. Lolli rakkoon Oromiyaa keessa qofa jiraatu taate sadarkaa Oromiyaa qofatti murteessitee qabsoofta. Rakkoon biyyattii kaabaa kibba bahaa dhiyaa naannoo hunda keessa jira. Oromoon immoo dirqama dachaa qaba. Tokko maqaa isaatiin biyyi badaa kan jiru. Lammaffaa Oromoo fi Oromiyaan immoo badaa jiru. Oromiyaas Oromoos baraaru, biyyas baraaru, maqaa fi baraaruun dirqama dachaa qaba jechuudha Oromoo. Dirqama dachaa kana bahuudhaaf uummattoota biraa wajjin, humnoota biraa wajjin mari'achuun, uummattoota biraa wajjin ilaameedhaan mari'achuun barbaachisaadha. Ajandaa waloon qaban kan jedhuuf. Itoophiyaa keessatti ajandaa lama jira yeroo ammaatti. Tokko lola dhaabuudha. Wal waraansi. Duri bara Abiyyi dura, bara Haile Sillaasee, bara Darguu, bara Ihaadeeg wal waraansi ture Itoophiyaa keessa. Garuu gammoojjii Eertiraa, gammoojjii Ogadeen, gammoojjii Baalee, gammoojjii Harargee qarqara ture. Uummanni Itoophiyaa bal'aan kan jiddu galeessa jiru kun lola fagootti haa gargaaru ilmaan isaa ergu sinqee ergu malee lolli jiddu galeessa Itoophiyaatu kan beeku. Har'a lolli kan godhamaa jiru qarqara osoo hin ta'in jiddu galeessatti. Badda Arsii keessatti, badda Shawaa keessatti, badda Wallaggaa, badda Goojjam, Gondar kana keessa. Kun maal godheeraa lolli mana hunda keessa duuti, gadadoon, saamamuun, diigamuun mana hunda keessa seenee jira. Har'a rakkoon uummattoota Itoophiyaa bahaa dhiyaa kaabaa kibbaa wal qabsiisee kaasee rakkoo daabboodhaati, rakkoo diinagdeeti jenne. Diinagdee kun akka kufu akka caccabuuf sababa guddaa ta'ee kan lafa kaa'ame hoo maaliin lola. Lola kana immoo mari'atanii malee maraatanii irraa hin danda'amu. Lola keessoo lola waloo wal mo'achuun hin danda'amu. Kanaaf mari'achuudhaan tokko lola dhaabsisuudha. Nagaa buusuu, nagaa hoggaa buufte, diinagdeen dhiigurra, diigamurraa, dhangala'urraa, weestir ta'urraa baraarama. Uummattoota jidduu diinagdeen biyyattiitis ta'e hawaasummaan siyaasni biyyattii akka tasgabbaa'u, akka deebi'ee ititu, deebisanii suphuudhaaf hiree akka argannuuf waliin mari'achuun dirqama. Ajandaa waloo nuti qabnu qofaa miti baay'ee. Maaliif uummanni biyya sanii maaliif akkasii gammate? Mootummaan maaliif akkasii rifate beektaa? Because uummanni biyya sanii, uummanni humnoonni amma achirratti wal gahan kun ta'ee deeggartoonni isaanii bifa adda addaatiin jiran waggaa 5 4 3 cabsi dho'isi. Daaraa godhi, balleessi warra jechaa ture bara. Sun gara tokko namaan gahu akka hin geenye kasaaraa waloo malee bu'aa garee tokko fiduu akka hin dandeenye waan irratti walii galameef, waan hubatameef yeroo humnoonni adda addaa ilaalcha garaagaraa qaban kun walitti dhufan uummanni gammade sirnichi immoo jeeqamee intarneetii gara cufuutti deemee jechuudha. Kanaaf karaa sirriidha. Baay'ee san qofaa miti marii godhaa jira duuba. Wallifnee waan televiizyinaan godhamu sun uummata keenyatti akeekuudhaaf. Kun waa'ee Abiyyi kuffisuu miti. Kun that's not our biggest concern. Concerning keenya guddaan
amma qophii bar goonee agarree jirra. It's not complicated for us. Sambooda gaafii nama jiru maali? Baatii jaha dura gaafiin ture abii socho'uu hin danda'u. Inni kun bakka tokkoon socho'u maal ture? Amma san gaafiin ce'ee jira. Gaafichi maal jedha? Sambooda hoo maaltu nu dhalataa? Isa kuffiftanii wal fixxanii miti gaafiin jiru. Afaan waliin fidnu osoo hin ta'in akka waliin fidne akka waliin balleessine har'umaa walii galuu qabnaa jechuudha. Walii galtee immoo walii galtee televizyiinaa qofaa miti. Televizyiin simboolikalii uummata keenya tamilee gochuudhaaf ergaa dabarsuudhaaf malee marii babal'aa firaakchar bifa ta'een godhaa jirra jechuudha. Kun immoo akka hoogganaatti dirqama. Kana bara silaa osoo beekanii jarri fadhii duraan godha jirtu they should have been doing this. Carraa kanaa balleessanii carraa dhumaa 2022 eega balaa san hunda buusan booda mariin biyyoolessaa humnoota hunda hirmaachisee godhamuu osoo qabu marii abiyyiif abii qofa mari'atanitti hir'isan. Waraansa Oromiyaa keessaa ka Amaara keessaa ka Tigraay dhaabaa jennaan shiratatanii fashalsanii kan deeman. Kanaaf waggaa 3 duraa namni callisinaan jechaa ture bar mariin kun bar mootummaa jalatti akka godhan baay'ee xaarre maal jechuudha. Oromoo Amaarri akka waliin mari'atuuf ministeera nageenyaa jalatti Bobinaal fi ambaasaadara DC jiru sirriitti beeka. Alamuu Simee beeka. Doktor eenyu Luqati Biqilaan beeku. Iyyamaa biyyiin Abiyyi booda seenee dhaabsise. Marii amma alatti godhaa jiru caasaan alatti sirna mootummaatiin alatti godhaa jiru kana gaaddisa mootummaa jalatti ministeera nageenyaa jalatti akka godhamu waggaa 3 xaarre. An akkam baheen bar ijoollee obootiin araaraan galuu qabdu nagaan galuu qabdu jechaa turre. Araarri sun akka tasgabbaa'u adda durummaan irratti hojjetaa turre. Karaan sun Abiyyi jalatti nageenyi dhufuu akka hin dandeenye gaaddisa Abiyyi gubbaa taa'u jalatti nageenya akka hin dhufne waan jala murreef biyya keenyaa fi uummata keenya baraaruudhaaf jecha caasaan alatti godhaa jira. Marii kana immoo mormitoota qofa wajjin godhaa hin jirru gowwoominaa. Humna waraanaa wajjin godhaa jirra. Caasaalee sirna keessa jiran wajjin hunda godhaa jirra jechuudha. Jeen ergaa achirratti dabarsee akkuma agarteetti mariin kun marii farra Abiyyi qofa taanaan bu'aan qabu. Ani Abiyyitti guuza si yaammadhu guuza sin bawwan. I've done this gaafan dardaraa idaadoo wala duuzaati. Amma booda wanni an godhuu barbaadu bakki itti na yaamanii jalaa awwaachuu danda'u bakki guuza itti yaamamuu fi guuzas dhaquu danda'u. Kana booda wal waraansi biyya keenya keessatti akka dhaabatu wal diiguun akka dhaabatu sirni dimokiraatawaa federaalawaa ta'e kan akka uummata an keessa dhaladhee itti qabsaa'ee fi sanii fi uummatoota sabni keenya wajjin jiraatu kan biraa wajjin haqa walii eenee ittiin bulchinu jaaruu irratti guuzas nan yaama guuzas nan bada. Kuni guuza farra Abiyyi jedhanii xiqqeessuuni Abiyyi guddisuudha rakkoo biyyattii xiqqeessan ilaaluudha. Rakkoon biyyattii guddoodha. Rakkoon biyyattii marii bal'aa humnoota bal'aa mari'achuu furamaa eegiyyaata.